Sallallahu alayhi wasallami maal ja'an? Kalimataan ja'an, kalimataan khafiifataan ala lisaan, thaqiilataan fil miizaan, habiibataan ila arrahmaan, subhaanallahi wa bihamdii, subhaanallahi al-aziim. Rawaahu al-Bukhaari wa Muslim. Hadiisa kana keessatti Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wasallamii kana jedhan. Kalimataan jedhan. Kalimaa lama. Kalimataan khafiifataani laaftuudha, arraba irratti illee laaftu. Khafiifataan alal lisaan, alal lisaan, arraba irratti laaftuudha. Thaqiilataani fil miizaan. Arraba irratti haffallee haa taatu malee. Thaqiilataan, kan miizaana irratti akkaan ulfaattuudha. Mindaan isii guddaadha. Miizaanni guyyaa qiyaamaa kan kaffaan isiidha, kaffatul miizaan hajaan, kaffaan isii dachii fi samii tanarra bal'oodha. Kan wanni hundinuu keessatti akiira gootu. Miizaana san irratti thaqiilataan, waan akkaan baay'ee baay'ee miizaana san irratti ulfaatu. Kalimaan lameen tun thaqiilataani fil miizaan sana qofaam, yoom kana qofa, habiibataan ila arrahmaan, gara rahmaanitti, gama rabbiitti baay'ee jaalatamte. Habiibataan ila Rahmaan, Rabbi biratti akkaan jaalatamte. Maali wanni arrabarra laaftuu, khafiifataan lisaan, miizaana irratti ulfaattu, miizaana si ulfeessite jechuudha. Miizaana guyyaa qiyaamaa sana haalaani ulfeessite, achirratti hedduu ulfaattuudha. Gama Rabbiittis hedduu jaalatamtuudha. Subhaanallahi wa bihamdii, subhaanallahi al-aziim. Subhaanallahi wa bihamdii, subhaanallahi al-aziim. Subhaanallahi wa bihamdii, subhaanallahi al-aziim. Kalimaan lameen tun miizaana irratti akkaan ulfaattee guyyaa qiyaamaa. Rabbi birattis akkaan jaalatamte. Arraba irra laaftuudha. Namuu jechuu ni danda'a. Yoom kana qofa. Kalimuma tanaa wajjin subhaanallahi wa bihamdii, subhaanallahi al-aziim, astaghfirullah namni jedhu salaata fajrii eega fajru saadiq ba'e irraa osoo aduun hin baane hoggu 100 namni muwaadabaa godhu, Rabbiin liqii hanqam fedhe yoo irra jiraatellee irraa kafala. Osoo liqiinsa akka gaaraa taatellee. Miskiinummaallee Rabbiin irraa kaasa. Osoo shartiin isii maali? Osoo aduun hin baane. Wanni kun waan durummaati maal? Subhaanallahi wa bihamdii, subhaanallahi al-aziim, astaghfirullah namni jedhu. Hoggu 100 namni eega fajru saadiq bahe boodaan isii tana, fajru saadiq eega bahe boodaan osoo aduun hin baane duratti hoggu 100 namni gizee hunda godhu, ganamuu namni godhu, Rabbiin rizqii isaatiis isaaf laaffisaa, miskiinummaadhaas isarraa achi dhawaa, Rabbiin ni duroomsa, liqiin hanqa fedhe yoo irra jiraattellee irraa kaasa. Karaan itti durooman kunoo karaan gaggabaabaan akkanaa kunis ni jira, kanaanis Rabbiin nama duroomsa. Subhaanallahi wa bihamdii, subhaanallahi al-aziim, astaghfirullah. Subii fajru saadiq eega jechuudha. Osoo aduun hin baane duratti ganamarraa namni isii tana godhu waa hedduu qaba jechuudha. Faayidaa duniyaa fi akhiraa qabdi. Faayidaan duniyaadhaa miskiinummaa Rabbiin achi sirraa dha'u. Liqiin hanga feete yoo sirra jiraatte sirraa Rabbiin akka liqiin teessa kan kafalamtu godhu jechuudha. Si duroomsa. Haaluma sanitti sahaabtichi tokko liqiin yeroo amtuu maskiita keessatti isaa akka malee taa'u waggaanii fi argame. Maal jennaan, bar liqii narra guuttee fi miskiinummaadhaatu cinqii miskiinummaati akka jedhe. Duuba waan Rabbiin yoo ati isii goote sirraa kafaluun isii inni jedhe. Hoggaa ganama subii ka'ii, osoo aduun hin baane duratti subhaanallahi wa bihamdii, subhaanallahi al-aziim, astaghfirullah, subhaanallahi wa bihamdii, subhaanallahi al-aziim, astaghfirullah. Haadha tasbiihu kulli al-makhluuqaat, tasbiiha makhluuqa hundaati jechuudha. Makhluuqni hundi ittiin dhakkaru, kan Rabbiin rizqii illee sababa isiitiin namaa laafisu. Kun faayidaa isii ka duniyaa irraa muraasa. Kana qofaami, faayidaa hedduu qabdi. Faayidaan isii ta akhiraa ta'u miizaana irratti hedduu si ulfaatti. Thaqiilataani fil miizaan, miizaana irratti baay'ee miizaana ulfiste. Thaqiila waan ulfaattu jechuudha. Miizaana siif kaastee guyyaa qiyaamaa. Rabbii biratti illee akka Rabbi illee si jaalatu siif gooti. Habiibataani ila Rahmaan namni isii godhu. Ay kalimaan tun Rabbi biratti jaalatamti. Waan jaalatamtu godhuun nama jaalata ati jaalatamaa nama gooti. Rabbi biratti illee akka jaalatamtu sababa siif taati. Habiibataani ila Rahmaan. Subhaanallahi wa bihamdii. Subhaanallahi al-azim. Keessa Rabbi qulqulleessuu keessa jira. Subhaanallah. Waan isaan hin malle hundarraa Rabbiin qulqullaa'e. Subhaan qulqullaa'e Rabbiin. Waan isaan hin malle hundarraa qulqullaa'e. Subhaanallahi wa bihamdii. Subhaanallahi. Maas Rabbiin faaruunis jechuudha. Tasaati. Subhaanallahi wa bihamdii. Subhaanallahi al-azim. Tanaa keessa jira. Amma hadiisa kanarraa wanni guddaan fudhannu kalimaan Rabbi biratti zikrii heddummeessuun ta'ala tanziih wa tahmiid, Rabbi qulqulleessuun, wa ta'ziim, Rabbi guddisuun, zikrii Rabbi qulqulleessuun, Rabbi qulqulleessuun qalbiidhaan bira jiraattee subhaanallah hoggaanii jettus istishaar azamat Allah, qulqullina Rabbi waa hundarraa, waan isaan hin malle hundarraa qulqullaa'ee Rabbiin ammaas jabaatee guddatee ol tahe waa hundarraa faaruunis isaan malte. Kun waan Rabbi biratti illee hedduu jaalatamu. Wahiya khayrun, duniyaa tana irratti khayrun, waan haalaan jaalatamaadha jechuudha. Dalagaan isiitis dalagaa aakhiraati jechuudha. Wa ajruhaa laa yanqaxi, thawaabni isiitis kan namarraa addaan hin cinne. Kan qofaam yeroo hunda zikrii Rabbiitii wajjiin jiraachuu irratti nu kakaasa. Hadiisa kana keessaa waan ajaa'ibaa kalimataan khafiifataan alal lisaan thaqiilataan fil miizaan habiibataan ila rahmaan subhaanallahi wa bihamdi subhaanallahi al-aziim. Miizaanni isiitu akka bifa walaloo ta'een, miizaanni saja'a yaanii afaan Arabaatti akkasitti dhufte kalimaan tun. Yoo gartee jecha muraasa maanaan isin of keessaa qabdu waan guddoo takka of keessaa qabdi. Saniif warra itti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Hadiisni ergamaa Rabbiitiis wanni qaraanuuf, wanni dhageenyuuf akka itti fayyadamnuuf. Duniyaa fi akhiratti itti nu milkeessuuf jechuudha. Wannummaan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam ergamaniifu sa'aadatu duniyaa wal aakhira. Milkii ganda lameeniitiif ergaman. Ganda lameenitti akkamitti qulqullina Rabbii malee wanni biraa akka qalbii teenya. Rabbii waa hundarraa qulqullaa'ee gisee wanni isaa alaa hundinuu nutiis maal ta'uu qabna? Qalbii teenya keessaa wanni Rabbii alaa bahuudha qabdi. Kan nama miidhu, kan fayyadu tokko hin jiru idnii Rabbiitiin malee. Taniif Rabbii akkanaa kana qabnaa, Rabbii kana qulqulleessuu. Hadiisni 44ffaadha gizeenii fi eegallu hadiisni 44ffaa ta'u maal jedha? Qaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam likulli shay'in safwa wa safwatu salaati takbiiratul uulaa. Wanni hundinuu maal qabdi? Coollee jedhiin yookaan ijoo dhadhaa aannan raafamee raafamee isa keessaa dhadhaa baase. Akka aannan keessaa dhadhaan bahu sanitti waa hunda keessaa waa bahutu jira, waan ijoo takkaa jira. Lubbu jaaniin jechuudha. Waan jabduu takkaa jira waa hunda keessaa, safwaa waan filatamtuu takka, waan san keessaa waan camaqamee bahu takka jechuudha. Ijoon achi keessaa laalamtu takkaatu jira. Safwaa coollee qabdi wanni hundinuu. Likulli shay'in safwaa. Wa safwatu salaati takbiiratul uulaa. Salaanni safwaa san qabaa jaan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Maali diloo? Safwaan salaataa maali ree? Safwaan salaataa akka aannaniif dhadhaan isaaf waan jabduu takka ta'ee keessaa bahutti, salaata keessaa wanni jabduun takka maali jechuun, safwaan salaataa kan salaanninu ittiin madaalamu jabduun takka maalina? Takbiiratul uulaa, takbiirta Allahu akbarii hidhannaa sanii salaata keessatti. Safwaan salaataa Allahu akbarii hidhannaa sanii. Hoggaa imaamni dura Allahu akbar jee hidhatu, atis salaata irratti nutis argamnee qaamaan Allahu akbar jennee waliin hidhachuun san salaata keessaa waan guddoo takka, ijoo takka jechuudha. Waan guddoo takka. Kana yoom kana qofa faayidaan isiidha. Hadiisa biraa keessatti dubbatanii ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, namni salaata jechuudha guyyaa 40 takbiirtaa ihraamaa san eeggatee namni salaate maaltu kan namaafi inshuraansii maali yookaan waraqaa ibiddarraa jechuudha, baraa'atun minan nifaaqa, maalirraa walaba tahuu, nifaaqarraa walaba tahuu kan namaaf, baraa'atun minan nifaaq wa baraa'atun minan naar, ibiddarraayis walaba tahuu. Nama duraan ibiddi itti murtaa'e kan ibiddarraa bar walaba taatee jirta jaan, nama murtiin takka itti hidhaa nama meeqaa itti murtooyte ka walaba taate gite jaan hangam takka gammade. Akkasitti munaafiqummaa irraa illee walaba ta'u, takbiirtuma ihraamaa san Allahu akbarii duraa san imaamaa wajjiin irratti argamtee amata bultii 40 tiifachuun badhaasa gurguddaa kana jechuudha. Ibiddarraa nagaya bayuu fi munaafiqummaarraa illee walaba tahuu namni sun waraqaa sanii kan namaaf. Namni ibiddarraa walaba tahuu hin feene ni jira? Hin jiru. Ibiddarraa walaba tahuu ni feena, garuu waan ibiddarraa walaba nama godhu san hoggaa dhageenyoo itti ni dalayna? Nam meeqaatu itti dalaga? Ibiddarraa walaba tahuu, munaafiqummaarraayis walaba tahuu. Kijibaa fi munaafiqa jechuun hedduu bada. Nama zaahirri isaa gubbaa waan biraa, keeysi waan biraa jechuudha. Gubbaan yoo nama Rabbi ta'e, keeysi kuduraa Rabbi san hundarraa walaba tahuu. Ay zaahirri, wanni zaahiraatii fi keeysaa wal dhabuurraa illee walaba tahuu jechuudha. Nifaaqummaa san, nifaaqa sanirraa illee walaba tahuu jechuudha. Munaafiqummaan hedduu hamtuudha. Munaafiqummaa sanirraayis walaba tahuu siif kannama. Baraa'atun minan nifaaq wa baraa'atun minan naar. Kun hundinuu maaliini? Takbiirtaa duraa Allahu akbarii duraa san, takbiiratul uulaa maal imaam, takbiirtaa duraa san imaamaa wajjin eeggatee bultii 40 namni muwaadabaa irra godhe kana hundaa kan namaa fi badhaasa duniyaa irrattuu kan namaaf. Saniif safwah jedha. Salaata kana keessatti wanni jechuun coolleen salaataa takbiirtaa duraa san imaamaa wajjin dhaqqabatanii salaatu. Warra sanirraa qooda guddaa qabu Rabbi nu haa godhu. Keessaa'uu namni yeroo hunda masgiida keessa jiru sun isa dabruun qaanii guddoo. Saniif khayriin qabu jaan. Barattoonni arra, barattoonni ilmii too osuma waan adda addaatiin barataa ilmii ta'ee kan ilmii masgiida keessa baratu sa'a 24 masgiida keessa jiru, salaanni shanan isaa masgiida keessa jiru itti azaanan yoo san hin eegganne san khayriin qabu. Deemeetuma yoo daldalatee wama biraa dalagee irra wayyaafi malee ilmii baratullee hegereen isaa hin toltu jechuudha. Sun maaliif? Waan Rabbiin guddise namni hin guddisne, mana Rabbii keessa taa'ee ilmii baratee waan Rabbiin guddise namni hin guddisne khayriin irraan dhuftu jechuudha. Wannummaan guddoonu ta'ziim sha'aa'ir Allah jedha. Wa man yu'azzim sha'aa'ir Allah fa innahaa min taqwal quluub. Waan Rabbiin guddise guddisuun sodaa qalbiiti. Uummaan khayrii jedhan hundinuu waa lama keessatti walitti qabamti. Ta'ziim amra Allah. Amrii Rabbii guddisuu, ta'ziim Allah. Rabbi guddisuu fi amrii isaa guddisuu, ergamaa Rabbiitis guddisuu fi amrii ergamaa Rabbii guddisuu. Khayrii wanni jedhan hundi as keessa walitti qabamti. Wama khayrii jedhan hundaahu jecha lamaan qaba. Rabbi guddisu. Ta'ziim Allah wa awaamira. Wa ta'ziima rasuulah wa awaamira. Rabbi guddisuu, ajaja Rabbiitis guddisuu, waan Rabbiin itti ajaje. Rasuula Rabbiitis guddisuu, waan inni itti ajajes guddisuu. Wahummaan sharrii ja'amu.